jirajirtu daawwattoota OMN oduu isaa kanaatiin isinitti himan Mohaammed Siraaji. Magaalota Oromiyaa keessatti lakkoofsi manneen barnoota dhuunfaa afaan Oromoo barsiisanii gad aanaa ta'uun ilmaan isaanii afaan Oromootiin barsiifachuuf rakkachaa akka jiran maatiin barattootaa haasaa jiru. Rakkoon kun magaalota jajjaboo Oromiyaa qofa osoo hin taane magaalota aanaalee keessaas akka jiru himaa jiran maatiin. Magaalota godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee kanneen akka Sabbataa, Burraayyuu, Laga Xaafoo, Dukam, Galaan, Sulultaa akkasumas magaalota akka Fiichee fi kanneen biroo hedduu keessatti manneen barnootaa dureeyyiin hundaa'an heera mootummaa naannoo Oromiyaa afaan Oromoo barsiisuu lagatanii jiru jedhan jiraattonni. Kun ammoo shira harka lafa jalaatiin afaan Oromoo qancarsuun eenyummaa Oromoo balleessuu ta'uu maatiin barattootaa ni dubbatu. Badiin tun kan dureeyyii qofa osoo hin taane barnoota Oromiyaa kan hoogganaa jiru badii biiroo barnoota Oromiyaatii fi caasaawwan isaatiilleedha jedhan. Namoonni OMN fi'ata kennaa jiran. Kanaan wal qabatee magaalonni Oromiyaa tokko tokko tarkaanfii fudhachuu jalqabanii jiranii magaalaan Asallaa manneen barnootaa bara barnootaa itti aanu afaan Oromootiin hin barsiisne hayyama isaaniitiin haqaa jira. Waajjirri barnootaa bulchiinsa magaalaa Sabbataa ammoo mana barnootaa barattoota kutaa 8 dho isaan barana Finfinnee geessee qoree jedhamee harka hayyama fudhee jira. Manni barumsaa Everest jedhamu waggaa dabree fi barana akeekkachiisni dhumaa kennamuufis waan fudhachuu dideef humurtaa'u isaa hoogganaan waajjira sanii Masfin Lammaa BBC'tti himanii jiran. Manni barumsaa qajeelfamaa naannoo teenyaa hojiirra osoo hin oolchin afaan keenyaas barsiisuudhaaf qophaa'ummaa kan hin qabne irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf qophii qabnaa jedhan. Dhimmi manneen barnootaa dhuunfaa Oromiyaa keessa afaan Oromoo barsiisuu lagachaa jiranii hayyoota qeerroowwanii fi maatii barattootaa biratti dallansuu uumee jira. Ajandaa miidiyaalee idileetii fi miidiyaalee hawaasaatis ta'aa dhufe. ODP'n of baraaruu yoo fedhe gaaffii sabaa dhaga'utu isaaf wayyaa jedhan rogeeyyiin miidiyaa hawaasaa. Haalli amma ODP'n itti jiru gaaffii sabaatiis osoo hin deebisin biyya tanaafis balaa saaxiluu danda'a jedhanii jiranii yaada rogeeyyii miidiyaa hawaasaa Abiraam Birruuti kan qindeesse. Rogeessi siyaasaa miidiyaa hawaasaa irratti barreessuu fi ODP'n paartii tarkaanfataa akka ta'u deeggaruun beekamu Dr. Darajjee Garafaa haala amma ODP'n keessa jiru viidiyoo gabaabduu tanaan ibse. Nama dallaa jige erbuuf seenee ofirratti erbee karaa ba'u dhabe. Haalli yeroo ammaa keessa jirru dhaaba Oromiyaa bulchuu fi addawaabii hoogganu ODP irratti gaaffii hedduun akka ka'u godhaa jira. Keessuma gaaffiiwwan ijoo Oromoon wal'aansoosaa keessatti kaasaa ture gaaffii Finfinnee gaaffii afaan Oromoo ammallee mootummaan quba qabaachuu dhabuun dallansuu guddaa uumee jira. Dubbiin imaammata barnoota haaraa fi firii qormaataa tamee ittuu dallansuu uummataa ammeesse. Haalli kun hayyoota milkii ce'umsa siyaasaa Itoophiyaa hawwanii fi torbaanota muraasa dura ODP jajaa turanillee ejjennoo jijjiirsisee jira. Dr. Darajjeen itti fufuudhaan namni ODP'n yeroo dhumaatiif Oromiyaa keessaa akka badu fedhu koreyoo jiraawwachiiftuu ODP waa sadi gorsaa jedhe. Filannoon yeroo isaa eeggatee akka raawwatamu gaaffileen Oromoo filannoo boodaaf akka bulanii fi paartileen addawaawii akka walitti baqanii paartii tokko ta'an jedhe. Kun taanaan ji'oota ittaananitti Oromiyaa keessaa ODP'n ni qulqullaa'a jedhe. ODP'n lakkoofsa uummata bakka bu'ee kan gitu bakka bu'iinsa ni argataa jedhees gaafata. Dr. Darajjeen paartii haaraa yaadii walitti baqu kana keessatti gaaffiiwwan ijoo biroos in kaasa. Akka kootti addawaawiin paartilee deeggartoota qofa ofitti dabalee osoo cee wayyaaf jedhee gorsa. ODP'n paartii walitti baqu kana booda abaa'oo fi kaafaa warraa morkii jabaatu isa mudatallee jedhe Dr. Darajjeen. Ogeessi seeraa Shifarraa Leencoo lakkii yaa jaranaa jedhaan ofiif jecha bu'uura keessan saba Oromoo fi Oromiyaa jabeessaa wanti deemaa jiru kan isin beektanii ol hammaataadha jedha. Lakkii Oromummaa dhumatu isin bulchaa qeerroo dhumatu isin ceesaa jedhee watuwaata. Nafxanyaan yoo aangoo argatte isin fixxi gaafas immoo Oromoonis baandaa isiniin jedhaa jedhe. Oromoon garuu jedha
miloon shan wareegamullee Oromiyaa walabaa ijaarrachuuf hin rakkatu jedha. Ofii jedha caasaa diinaa of keessaa baasaa jedhee yaadasaa goolaba Shifarraa Leencoo. Jaalannus jibbinus ODP'n yeroo murtaa'eef turuu qabaa jedhee barreeffama dheeraa kan maxxanse Guddataa Galaalchaa ODP'n ihaadiq osoo hin diigamin dura herreega irra jiru ofirraa buusuu qabaa jedha. Herreegni waan kunneen lamaan dhimma afaan Oromoo fi dhimma Finfinnee uummanni gaafataa bahee jedha. Gaafilee kanneen hanga deebisutti ODP'f boqonnaa hin kenninu jedha. Toorri qabsoo keenyaa hanga ODP fi ihaadiq diigamuttis kanumaa jedhe. Ogeessi siyaasaa fi barsiisaan yuunivarsiitii Kumaa Baqqala waan gola jiruun isiniif qooda jedhee barreeffama eegala. Jarri keenya sagantaa karoora qophii kutannoo fi fedhii afaan Oromoo afaan federaalaa gochuu fi gaafii Finfinnee deebisuu hin qaban homtuun jiruu bar jedha. Wanti alaa fi keessoo jara waliif faallaadhaa jedhe. Kanaaf herreega kana osoo hin buusin addo'aawii walitti maknaa kan jedhan jedhe. Sanadiin jara Oromiyaa fi Oromoo akkamii Itoophiyeessinaa qofaa jedha kumaan dubbii balaa qabduu jedhee akeekkachiisa. Walaloo lataa qanaayitiin goolabna. Argi dhaloonni kun gara citetti korma boolla qarqara taa'eeyyuu waan hin barbaanne morma. Anatu siif beekaa kee xibaarri waggaa dheeraa amma barri itti darbe expired ta'ee jira jedha suura qeerroo kanaa fayyadame. ODP'n waan hojjechaa jiruu beekuun isaa shakkisiisaadha jedhan jiraattonni OMN'iif yaada isaanii kennan. Jiraattota keessaa kanneen OMN fayyada kanan ODP'n carraa gaarii harkatee ture jedhan. ODP'n qaama jaarmaya siyaasaa uummata Oromoo cunqursaa ture kan jedhan jiraattonni kanneen. Uummanni Oromoo garuu kana mara dhiisee carraa kenneefi ture jedhan. Haa ta'u garuu ODP'n kana waan hubateen fakkaatu jedhan. Gaaffiiwwan ijoo uummanni Oromoo gaafachaa ture dhiisee inumaa dogongoroonni biroo sabarratti akka raawwataman gochaa jira jedhanii jiran. Gaaffii uummataa deebisuuf tarsiimoo dhabuudhaan alatti shira caasaa mootummaa keessaa uummata Oromoo irratti dalagamu to'achuu hin dandeenye jedhanii jiran. Dhimmi qormaata biyyaalessaatii fi roodmaappii barnoota akkasumas shirri magaalaa Finfinnee keessatti hoggansa Oromoo dadhabsiisuuf hojjechaa jiru kanaaf fakkeenya jedhanii jiran. Godina Shawaa Lixaatti jiraattonni magaalaa Shukuteetii fi naannoo isii gaaffin aanaa ta'uudhaaf barootaaf gaafachaa turre deebii dhabuu isaatiin rakkooleen nu mudachaa turan itti fufanii jiranii jedhan. Keessumaa tajaajila hawaasummaa dhiyeenyatti harkachuu dhabuun miidhaaf isaan saaxilu himanii jiran. Bulchiinsi godina Shawaa Lixaa gama isaatiin ammatti gaaffii aanaa deebisuu hin danda'u jedhee jira. Yuun Ingidaa Dabalata qaba. Jiraattonni godina Shawaa Lixaa aanaa jalduu magaalaa Shukutee fi naannoo isheetti argaman caasaanii aanaa akka nuuf fayyamamuuf waggoota dheeraaf gaafataa turre jedhan. Hammam caasaan aanaa akka nuuf fayyamamuuf bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa duraan waadaa nuuf seenee turus hanga yoonaatti deebii hin arganne jedhu. Iddoo kanatti waan misooma barbaannu duuchaa uumaa waan nu guuteen jiru lafti isaa kun fagaatu ulaalaas barhaan kanaa gadi gammoojjiidha. Aanaa gaafannee turre cinisaa aanaa gaafannee turre obbo Lammaa Magarsaallee isinii ilaalaallamu jedhee ture. Isinii ilaalaallamu jedhee gizee baay'ee deemne uumaa furteen arganne. Hamma ammaatti rakkoo keessa jirra. Wanti aanaadhaan bahuu barbaanneef gandoonni baadiyyaa naannoo kanaa kiiloomeetira 40 ol fagaatu aanarraa. Tajaajila hawaasummaa argachuudhaaf baay'ee rakkisaadha. Kanaaf daandiin keessaa daandiin gandoota wal qunnamsu isin jiru lagatu jira. Kanaaf uummanni kun baay'ee rakkachaa jira waan ta'eef kanarraan kan ka'e tajaajila hawaasummaa itti dhiyeenyan argachuudhaaf uummanni kun tajaajila akka argatuuf gaafiin kun gaafii bu'uuraa ta'ee gaafatamaa ture. Kanaaf amma ammaatti deebii argachuu hin dandeenye. Jiraattonni magaalaa Shukutee fi gandoota ollaa sababuma kanaan tajaajila hawaasummaa dhiyoochi argachuu dhabuun rakkoolee garaa garaaf saaxilamaa jiraachuu himaniiru. Tajaajilli hawaasummaa kan akka mana murtii kan akka waajjira poolisii hin jiru as. Waajjira poolisii ji'a lamaaf as fidu mana murtiis ji'a lamaaf as fidu sanbooda immoo nurraa kaasu mana kiraa kan kaffalu bulchiisa magaalaati kiisii keenyaa kaffalama jechuudha poolisiidhaafis mana murtiitiifis warra ibsaatiifis garuu as ta'anii nun tajaajilan. Poolisoota mana kiraa fuudhaa jedhu warra abbaa seeratiif mana kiraa fuudhaa jedhu amma kun hundumtuu ta'ee mijatee jirutti amma immoo siruma saayyuu kaasanii uummanni asii deemee achitti mana murtiitti tajaajilamuudhaaf. Waajjira poolisiitti tajaajilamuudhaaf fageenya kiiloo 40 irraa ka'anii miilaan deemuudhaaf rakkisaa konkolaataan akka barbaachisutti waan hin argamneef baay'ee miidhaa keessatti kufnee jirra. Gaaffii jiraattota magaalaa Shukutee fi gandoota ollaa naannichaa irraa dhagahamu kanaaf deebii kan kennan bulchaan godinaa Shawaa Lixaa obbo Galaanaa Nuurasaa Gamassaaniin caasaa haaraa ammatti hundeessuuf karoora hin qabnu jedhan.
Gafiana akawaligala timutuman nanno remi amaf gafiana kamiyu sabisa sakun anmandurasi kaseda adanu maana bantun bajen islami soma abol capital budgetin misoma fatolchitu gara budgeta marmartu tdebiya jechala kanaf fedinu mata ballada remiyan ballada katu bektu kanandros gudin ballinan banamira gudina kulama ragara gudina digdamati amma qabira anan kenyama gara dibasadit sikajira kanaf kun qoranno ratundaye qoranno ratundaye to kande mutay amma garu gande gandet tajajila gutu tajajila ikab umman kenya gande gande sat tajajila kargato fi amma gafina kashiyaka abatu kallatina kawli galat bulchis mutumana no remya kun kaibene mulchis mutumana no remya mutesera amma remya kesat anan haram banam injiru gudin haram banam injiru gafinu manne tajajila hawasumma de nyachargachu nol qabate kasugaru gafi haqati debi malus ni argata jedu bogalanan tajajila polisi bi tajajila haqati nyachargachu qamna magala kinya kesa targachu qamna jechkun ummatich gafina genyaf qabu fidina genyaf qabu agarsa tada kanandur wannin turi polisi amma polisi ko asata usa tajajila asata usa humna nagenya asata usa natsike polisi wajira banate to natajajilu qaba kun gafi sirrida kun jijjiirama tokko akka jijjiirama tokkotti fudhanneet achi qofatoonteen amma humni danda'ametti maayibaasiiwwan irratti poolisoonni keenya garsiqanii akka hawaasa tajaajilan hin taasifama amma nama murtiis akkuma jalqabametti karaa xaddacha naannaatiin akkuma manni keenya karaa fagoo deemeto misooma isaarraa hin buqqaane taasisuudhaaf kallattii akka waliigalaatti naannoon kaa'e shukutee isaa ta'uu gara biraatti bara dhuftu karaa hiik qabuun hojiitti ni. Dhalattoonni Oromoo garaan gootti dhufuu qoftiin gaafii teenya deebisuu hin danda'u jedhan qeroonii fi jiraattoonni godina Shawaalixaa magaalaa Shukute. Gaafiilee uummanni Oromoo gaafateef deebii kennu irratti callisni gama qaama biyya bulchuutiin mul'atu akka isaan hin gammachiisin dubbatanii jiran. Gaafiileen uummata kanaa deebii akka argataniif hundinuu qabsoo haraa nagayaatiin taasifamu cimsuutu barbaachisaas jedhanii jiranii yoon ingidaatti yaada isaanii kan qindeesse. Nuti mirga ummata keenyaatiif mirguma keenyaaf falmachaa turre qabeenya keenyaaf falmachaa turre kana keessatti amma yeroo ammaa kanatti jijjiiramni jiru tokko Oromoon gara aangootti dhufuusaati. Oromoon gara aangootti dhufuusaa kun immoo duwwaan deebii ummata Oromootiif hin ta'u. Deebii ummata Oromootiif kan ta'u inni aangootti dhufe kun hojii ummata Oromootiif hojjechuu qabu hojjechuu qabaadha. Qabsoo irra turre qabsoo kana itti fufnee hamma ammaatti. Qabsoon sun eenyu jedhee fireenuun arganne maalifii hojii dhabdoonni qeerroon keenya hamma ammaatti rakkachaa jira. Hamma ammaatti waan tokko waan isaan argatan hin jiru. Biyya kanatti marsee jira waan duuchaan an akka jeensoo an akka dhagaa simmintoo ta'ullee waan adda addaa waan hundatu jira naannoo kanaan. Isa kana laallee akka misooma argannu jennee dhaqnee gaafannee isa yuudhamnee hamma ammaatti rakkannee jirra. Hojii dhabaan keenya qeerroon keenya nuun mataan amma maraachuu keenyu durasitti geenyata hojiirra amma jechuudha. An barattes inni baranneessa akkasumatti jira waan nyaatu dhabee uummanni keenya asitti qeerroon keenya waan godhu dhabee dhumaatii jira jechuudha. Afaan Oromoo afaan federaalaa yoo ta'e hojii dhabdummaan ammasuma xinnaata. Barattoonni afaan baratanii lafa taa'aa jiran ni jira afaan mana ga'u kanaa jechuudha. Akka itti hojjannu federaala keessa akka itti seenanii namoonni keenya hojjetan afaan alagaatiin dhabanii yeroo isaanitti lafa taa'anii jira. Kanaafiyyuu kun xiyyeeffannaa guddaa kan barbaadudha. Aga ammaattillee deebiin ni arganne gaaffii uummata Oromoo gaafachaa kan ture. Dhimma Finfinnee balqabatee jiru. Callisni jira gara oliitti jiru akka isaan laallan beeku malee ammallee qeerroonis gara hunduraatti gaaffiin kun amma deebuuttillee itti fufachaadha qabsoon keenya kun. Karaa biraatiin dhaabbileen siyaasaa baay'een isaanii gara biyya keessatti deebi'anii. Yeroo socho'aa jiran kana keessatti yeroo ammaa kanallee rakkoon tokko tokko ammas akka Oromiyaatti uummata Oromoo jidduutti lafa Oromiyaa gubbaarratti gargar boomsi mul'achaa jiru duuti ta'aatii jiru ajjeechan ta'aatii jiru hidhaan ta'aatii jiru ammas nu dhukkubsaatii jira Oromummaadhaaf jechuudha. Kaleessa Oromatu nu bulcha erga ta'e kaleessa Oromatu akkas nu hojjeta erga jennee balaaleffachaa turre har'a'u maaf kuni ta'aatii jira kuni gaafiidha. Kanaaf. Ammallee karaa barbaachisaa ta'een yoo irratti hojjetame baay'ee nutti tola. Dhaaba tokko deeggaruudhaaf dhaaba tokko jibbuudhaaf odoon taane Oromummaan isa kana nu dubbisuu danda'a. Ammas akkuma duras eessayyuu mana hidhaa keessas taa'anii beektonni Oromoo qabsaa'aa turan ammas gaafii isaanii
ittifufu qabu qorannu adda adda tanis deeggarani mootummaa dhiyeessu qabu isa kanatti deemanii keessattu waa'ee Finfinne waa'ee afaan oromoo afaan hojii federaalaa gochuu isa kanarratti beektonni keenyas hawaasni keenyas barataan keenyas qeerroon keenyas kan ammas itti deemnee karaa nagaa fi karaa jaalalaatiin gaafachuutu nurra jiraata. Hojii bulchiinsi magaalaa Finfinnee hojjechaa jiru gama hundaan akka deeggaran dhaabbileen garaagaraa himan. Dhaabbileen dhuunfaatii fi mootummaa garaagaraa duula gargaarsa barattoota magaalaa Finfinneetiif deeggarsa birrii miiliyoona 18 ol kennanii jiran. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee barattoota manneen barnootaa uummataa meeshaalee barnootaatiin deeggaruuf gargaarsa waliin qabu jira. Dhaabbileen garaagaraatis duula kana tumsuudhaan deeggarsa meeshaalee barnootaa kennu jiran. Dhaabbanni Gammoojjii Ol Itiyoophiyaa East African Holdings Commissioning Investment Finfinnee waldaan misoomaa fi aadaa Guraagee Corporation hojiiwwan Construction Itoophiyaa baankiin NIB baankiin Daashinii fi Commissioning Ibiddaa fi Sodaa Balaa Finfinnee warreen gargaarsa kana kan keessaa'e. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Taakkalaa Uumaatis dhaabbilee deeggarsa kanaan harkaa deeggarsa kana fuudhanii jira. Godina Wallagga Bahaatti jiraattonni magaalaa Arjoo rakkoo hanqina bishaan dhugaatii hammaataa keessa jirraa jedhan. Bulchiinsi magaalaa ammoo rakkoo tana furuuf piroojektiin guddaan jalqabamee jiraa jedha. Bal'ina isaa riippoortara OMN Damee Lixaa Oromiyaa Beenyaa Shiramuutu isinitti hima. Godina Wallagga Bahaa aanaa Jimmaa Arjootti jiraattonni magaalaa Arjoo tajaajila bishaan dhugaatii qulqulluu dhabuun rakkoo hamaaf saaxilamaa jirraa jechuun komatu. Jiraattonni aanaa Jimmaa Arjoo magaalaa Arjoo kunneen tajaajilli bishaan dhugaatii qulqulluu tasuma magaalicha keessaa dhibuudhaan rakkoo adda addaaf saaxilamaa jirra jechuun OMN tti himanii jiru. Bishaan magaalaa kana keessa tasa'uu hin jiru. Akkumatti paampii isaatu diriireerraa kan jiru irraa kan hafe bishaan dhugaatii namni akka fedhii isaatti argachaa hin jiru. Bara 2010 kaasne amma waggaa tokko muluu utuu bishaan ijaa hin arginu hin ba'aa jira. Rakkoon hammaataan. Midhaan miti kan biraa miti rakkoo magaalaa kanaa bishaan. Magaalichatti bishaan dhugaatii qulqulluu dhabuu irraan kan ka'es yeroo bonaa karaa dheeraa deemuun bishaan qulqullina hin qabne lagaa waraabbachuu fi yeroo gannaa immoo bishaan bokkaa kuusuun itti fayyadamaa akka jiranis dubbatu. Kun immoo yeroo isaanii qisaasessuu bira darbee dhibee adda addaaf isaan saaxilaa jiraachuu fi madda waldhabdee hawaasaa ta'aa akka jirus jiraattonni kunneen ni dubbatu. Warri ijoollee qabnu warri daa'ima qabnu ijoolleen keenya kiilomeetirii meeqa deemanii nu waraabanii. Midhaan hojjetannee fidanna bishaan immoo bishaan qolama immoo fi keenyaaf irri kudhan hin bitanna kun jireenya jedhamaare. Namni corooqa waraabbatan sun deebiseetu nama biyya kanaa fixaa jira. Raammolee garaagaraa fiduu danda'a kan rakkannuuti hin duunu kan jedhamu kan dhugaa irra nuti. Haaluma wal fakkaatuun ogeessonni fayyaa hospitaala aanaa Jimmaa Arjoos rakkoon bishaan dhugaatii magaalichaa tajaajila yaala fayyaa qulqullina qabu hawaasaaf akka hin kennineef hojii ogummaa fayyaa isaaniitti illee danqaa ta'aa akka jiru OMN tti himanii jiru. Hunda caala kan miidhamu maaliif haadhi tokko? Da'umsaaf dhufti yeroo itti laatu yeroo sanatti sa'aatii gabaabaa keessatti lubbuun baduu danda'a. Meeshaa miiccitee jarmiirra firii gochuu hin dandeessu taanaan hojii hojjechuu hin dandeessu du'aatii haadholee fi daa'immanii mootummaan irri seedu irratti gufuu guddaa kan ta'udha jechuudha. Dubartiin deessee yoo namni dhiigee dhufe bishaan mana kana keessa hin jiru biddilibsiin hin miicamu wansoolaan hin miicamu tortoree baqqaa qubsataa warra ciisuun qabu bishaan baay'inaan argamu. Itti gaafatamaan tajaajila bishaan dhugaatii magaalaa Arjoo obbo Asfaaw Tafarraa komiin uummanni kaasu dhugaadha. Kunis umurii dheeraa lakkoofsisuu irraan kan ka'e toorri bishaanichaa dulloomuu fi dhiyeessiin bishaan magaalichaa baay'ina uummata magaalichaa amma jiru faana wal simuu dadhabuu irraan kan maddee akka ta'e dubbatu. Rakkoo kana furuufis wayitaa amma birrii miiliyoona 93 ta'uun piroojektii bishaan dhugaatii haaraa ijaarsisuuf haal dureen barbaachisu hundi xumurame hojiitti galamee kan jiru akka ta'e simanii jiru. Yeroo uummanni 6,000-7,000 hin caalle kan hojjetame itti fayyadamaa jira jechuudha. Tajaajilli gadi bu'ee baay'inni uummataa bira ol darbe. Namni bishaan argate 32% jira. Gaaffii dhiyeessineenis biiroon bishaanii Oromiyaa pirezidaantiin qaxaramee. Konsultaantiin erga qaxaramee booda ogeeyyiin adda addaa sadarkaa biiroo irratti qaxaramanii hojii keessa galanii jiru.
انا غرفتي قنن بولتوني غندالي ركو شني فلتما تي في كيميكالوتا فرواغيك ابناجان شني فلتما يرويسا ايغي زاني فدفو دبن وقتين شني نتفج افموك ابو دوبت اكار كيفتو غدودان اومشتما قنن بولتو تارتي ديبا وما جراسجان كيميكالوني فرارما تي في واغي غهان خرا يونيوني تين دفو دبن باسي دبلتا تي في سانسا صلا جراچو دوبتني عبد السلام حسن Budina balana garfati konnan bultot ni gandali rakode sisanye filatama fi kemikala wagi fi fararama kamna jachun komatan. Wakti fachasati sanye filataman iyero isaye geysani fidiachu labu komatani rum. Kunimbo wakti sanye niti fachafamu kabu dubati akkar kifatu gochun omishtumma konnan bultota rati iba uma jirachu himan. Nannu kuni kotebula konnan jirata. Wan ini jiratun kau nama lenjur. Kau nak kau naya jirat curaf. Jalan gudif tu dua ribu. Tahu, tahu erod ani narganu. Ega mu fajasan sa erod ni sa deh metufa. Gama berarti nama kali ni gati ni sa sirih tolkat. Angin nukamnu waya jalan gudif tu rati. Baik angin ni kabu anjir. Tahu erod dura jal kaba. Dufet ini jero murasa dufet jere, koma to covid ibu syanim boleh tur. Kayak si ganda ganda nama rata fayu tafidan, koma to covid ibu jahavi beri takkan boleh tur. Iza kan awam mo tahul le jero titi tiye fatame, akka nama to kot, akka biya titi tiadame, akka gahatu titi nufal lenjuru argatal lenjuru jecu berbad. Tahun jalka boleh tegat dufu, kerjiku koma to covid ibu syanim iti. Amma mo deme deme tini gara koma to covid ibu torba gay kalkal maton tak kaje cula. Orichu age fe kemikal le fararama gahate isani fdiachu dabun imota broko nambultotni kunnen akkarakkotti kasani dam. Gandikena baradabre wani yunenin yesara kuma soddomi shanifi dibba shanifi hoi fayadame jachu. Gandikena kof kadunfa rabitu male kadunfa rafayadamu yodi kesene kuma didamanga jachu. Waligara garo kuma shantami hoi fayadama litri jachu. Nannun kuni baradabre le omistumma nisa bae gadibu enujala. Sabab angkut na robati. Barana mo hal la kelensa hal le roba bay e gari tur. Aram ni sirrit bay. Sabab roba argatif. Dafeo kanda kaban metate. Carang ke na bay e gadianat. Rakko ke sesen ulaf demar. Amma famu orun yero kanat tiun nak kabin. Fajar famu guia di demat. Yo afar arama kunin nak kabin. Wan ini bu ayin nuken nunjur. Ka aram ni nyate. Badevi. Namni baram barat timid amewantev, kanaf kote bulan karantainet sama malle jira, mid amalle jira, taul le yerod an argatan jiru. Biyatin tu nikan itinjira tu kon nawantev, yoj alla gudif tu, tau farra arama, farra wagi dafnen argatin, biyi kuni jira cuan dan denev, motuman imma kana sirri titiade, lafajala titiade, dafe amalle, imma kana imma amma omisha amma bikilekan arrat dafe akan urakabu. Hingga fana dah definet ini falakkan ugut. Kemikal itu nen dal dal tu terdum fabrati balle nan arga makanjaran. Kon nambul tu ni kunen. Katin unionin kon nambul tu taf itin le sufi dal dal tu ni itu gurguran garagurumma kabacun basen tan efisan satelajracu himani rum. Ka wari unionin argan ne definet ini waroni nagade wari dal dal tu ta durs argate ini. Garagarumma kajarame karshi di besadeti oli kanan ummat awas kenyatti gurgurata. Kursi orang ceriasan dal dalada akhana matokodit gahar iesajra. Nami itu kecio ka iktara sadi afurka batu tate. Orin lama sadi oka gurgurata te orin suni kursi isa oru takkala mahingauf. Mutumman de makanafti efanno kenun falakai oka kabus gafatani jurum. بولتين سانا غارفا غمساتين شنجي فلتما فيج اللا قدس والين والقبته برانا راكو نجرو بلا راجي راكو جرو فروفيس كامولين اميلا لتوجين هجيشا كجرو هميجرا واجريك ونافيك ابيني وماما قدين بالي امو فدينك ونام بولتوني شنجي فلتما فيج اللا قدس فييدا مفك ابان دبلا رفون هنكين وميجراجي اما سبت سلامة سنتو بلين اشن التيم Komedi sih allah gudef tu sanye filatam afi kemikalu ta gara gara ratri ate bulcin sana garfam
dugom sejram bulchana ni chaw bo sufyan tamam de sisanye filatama fe challa gudistoli wal qabate barakana rakkon de sejru ballada jadan enterprising sanye filatama romia sanye yerodani sororetinin konnam bultota de surretten kinni mudatetinin jira bara kumala mafi kudan kudatok challa gudisto kessa sanye filatama qoftikani ana garfa ratti fayadam nanno kumtala kuma jahafi dibba sagaliti kambara kanati mbalbira kabdeti ni yolal tuba ege dibo ata usate chala nanno kumtala kuma sadihi ko fabaranati kani fayadamne kumin ko nambulto ni kasan sirri ta usate chala angina desi murete furufes ko nambulan omisha harkaisa juru akka fayadamu tasfamos eran ko nambulto ta adadure kaba ananken ko nambulto ni adadure kondi muras nisani sanyi kabani ufma ko nambulan achito lirra bitate waljijjiretin bifasanin hagam tokko rakko san handil godu dafi yalametin injira qoricha farara ma fi kemikala wagi walenis walqabate komin diate amastie fanna barbade dan bulchana nicham kani farra arama farra wagi tifi farra elvisati walqabate tinin kai wantie fanno barbade jenne wantaretti waligalle hata uti rakko kan handil godu daf asindurale hujini heddo jatamate nin kan ture tawsate chal itigafataman wajira qonna fi qabeenyo mama godina bale obo daud abdurri fedin qonna ambultot ni sanye filatama fi challa gudistutti fayadamuf qaban dabala dufun hanqina umeira jadan kemikalo ta wal qabate motumman qoricha barbadamu yeron de sudabun rakko das jadan motummanis karor siladi su qabu yerodan dihesse qonna ambula biran gawun dabun gaapi kana umejira fakkenyu ma fudanne akodine kennatti akkomotummaatti barakanne sinenne kayanne kemikala nanno litre kuma dibbala mafi kuma digdemi sagala kaskantawda jalqabbi facaasa arrasti jirra aramne mo marsa to kufa lamaffaatu jira dibeleen garagaran jirani angammaatti kemikala godine kennatti daat nanno kemikala nanno litre kuma shentemi tokkoti kanafu karor kenno liniolallu hanga barbaade misen yeroodan dhisu dabuni mulataatinin jira angina le jiran furuf hojjetama akkajiruda obbo daud kan himan daud to imen o imen ijaf kuro mata raudu tumretin jira amma so imen no jintura